وتو ذا تي في أورميا مجالا تورونتو أشما هركفوني سجنتا أرا كيستي أرتستي حاريا درجة كيسا هيدر أسماعيل ودين غافي في ديفي غوني أو بوغر بينك أمانجا ديتي إتني هيسا أنا أيان تورورا سباقوبا إتني هادا كسار بيدينا بيسا هم بيدينا بيسا ميولين ديسي معايا خم بيسا دوران درسي تيفين روميا مغالا تورونتو جرا خنا نا خنتني اسرتي نا فيرو كيسانيف انيلن مكا خيافي مكا ولدا درغوتا رومو بي سي اكاسموتي مكا واس روموتين ادو كلتو مانس نينجا Tolega Haider me akuma bekamuti waga baradar bekana kesa nanno British Columbia ti nanno Victoria ti akka waldeini dergagota oromo BC jarame dagametur jiddu kana video sas ayan turati lala jirra wan kana jaru ratti namni qoda gudda qabuto ko si ega me walde kana jaru da fonni nanno sari jaru fonni sinka khasimal Waldaan dargaggoota Oromoo BC yookaan Oromoo Youth Association of British Columbia jaaruudhaaf waliin kakaasee yoo jiraate akkuma beekamu waldaaleen dargaggoota Oromoo naannoo adda addaa keessa jiraachuun ifaadha. Anilleen akkuma Calgary irraa Vancouveritti as godaanitti agartee hawaasa bakka hawaasaatti hirmaachuudhaan guyyaa agartee ayyaana obboodhaa osoo kabajaa jirru. ijoolleen dargaggoochitti gaafii maaliif nutilleen waan hawaasaa kana keessatti akka hirmaannu carraan nuun kan namni gaafii ijoo gaafatanii akkasiin mee akkaataa itti dargaggoo kana walitti qabnee ifiif isaan ittiif ijaaruu danda'an irratti nuuf hojjedhu jedhanii na dubbisanii akkasitti anilleen ijoollee sana walitti qabee ijoollee wajjin waliin gateenyaa haasofnee akkaataa ittiin ijaaruu dandeenyu irratti hormarannee heeraa fi seera barreeffannee filannoo gaggeessinee akkasitti bu'aa waldaa dargaggoota Oromoo jiraachuun bu'aa inni qabu maal akka hojjennu wanni nurraa eegamu akka dargaggoo Oromootti hawaasni abdii hawaasaa ta'uu keenya irraa kan ka'e maal akka nurraa eegamu irraa illee wal mari'annee akkasitti yeroo jalqabaatiif waldaa dargaggoota Oromoo BC yookaan Oromoo Youth Association of British Columbia gadhaafne jechuudha. Tolega, mee yeroo ammaan tana waldaayni dargaggoota BC dha. Gaa qophii guyyaa ijaaramu isaa irratti qophii bal'aa godhatee ture qophii sanirrattii fi ijaaramuu isaa irratti waldaayini hawaasa Oromoo akkam akka isin gargaara? Hawaasni Oromoodhaa kan naannoo BC jiraatu gara hundaan hedduu nu gargaaranii hedduu nu bira dhaabbatanii yaadaan amileen agartee waan adda addaatiin hedduu gargaarsa nu godhanii jiran jechuudha. Jaarmayoonni jiranilleen akkasumatti immoo jaarmayoonni hawaasaatiilleen karaa danda'aniin waa hundaan akka nu bira dhaabbachaa turan ifaa jechuudha akkasumatti nu bira dhaabbachaa turanii namoonni dhuunfaatiilleen immoo akkasumatti akka dhuunfaatti bilbilaan agartee waan adda addaatiin warreen nu jajjabeessaa turan hedduu ture amma asirratti gahaa maqaa isaanii hin kaasee hoji heddummaataa yeroo akkasii waan qabamanitti hin fakkaatu hundi isaanii immoo agartee. Asumaanuu hedduu galatoomaa isaaniin jechuun barbaada. Walumaa galattu deeggarsi hawaasaa waan agartee waldaa dargaggootaa fi agartee jaarmaya kanarratti hedduu bareedaa ture hedduu nama hamilchiise jechuudha. Tole egaa waldaayini kun miseensota meeqa if keessaa qaba? Mee keessattuu warree waan kana jaaranii sadarkaa hojii gaggeessutti yeroo duraatiif waliin dhuftan keessa mee yoo warreen koree keessa jiran jechuun waliin filamtan maqaa isaanii yoo naatu hojii isaanii wajjin? Yeroo jalqabaa koreelee shantu filame shanan keessaa durataa ta'uudhaan anaatu filame anatti aanee itti aantuun Leemaan Jamaal Ibrooti gara barreessituutiin Sabriinaa Faara public relation yookaan dhimma hawaasaa irratti Saartuu Abdusalaam Ibrooti filame
qabduun maallaqaa aanii Abdusalaami warraan gahana jechuudha. Koreen yeroo jalqabaatiif filannoo seeraan gaggeessine, filannoo korojoo qopheessine, haala san hin filamne irratti warreen yeroo dura Koree ta'anii filaman namoota hangana jechuudha. Amma gaa achirraa deemee waan hin jiruuf leemaan itti aantuuta turte amma pirezidaantiin ishiidha jechuudha. Eduwa waldaini dargaggoota keessa kuni karoorri waldaa dargaggoota Oromoo kan bakka adda addatti ijaarame fi ijaaramaa jiruu fi akkasumas waldaini dargaggoota addunyaatti jira, kan biraatti jira. Kanaa wajji qunnamtii uummachuudhaaf sagantaa lafaa qabda moo duruu irratti hojjechaa jirtan? Sagantaa karoora yeroo gabaabaatii fi karoora yeroo dheeraatti illee lafa kaa'anii sosso'aa jirra sosso'aa turree illeedha jechuudha. Warreen Siyaatil jiran naannoo san magaalaa Siyaatil wal quunnamnee turree anilleen agartee koree keessaa nama tokko wajjin achillee dheenee isaanillee dubbisnee adde Margituu Argoo ishii quunnamnee ishiinillee ijoollee wajjin nu quunnamsiistee agartee haala ittiin fuulduraallee waliin ittiin hojjennurraa wal mareechaa turre. Sanillee sagantaa nuti qopheeffanne irratti illee adde Margituun akka namoota garii wajjin achirra nu argamtu goonee sagantaa san irratti illee nu argamtee turte siinillee ni. So akkaataa ittiin waliin hojjennu irratti waldaalee dargaggoota Oromoo bakka adda addaa jiran misoota irraa eegalee bakka adda addaa jiran hundaa wajjin fi waldaa dargaggoota Oromoo addunyaati wajjin illee haala itti wal keessatti hidhamne waliin hojjechuu dandeenyu irratti tartiiba lafa kaayyanneeti irratti sosso'aa jirra jechuudha. Tole gamee waldaa keessan kana keessa ijoolleen miseensa ta'an kunii fi yookaan hoogganan kun hundinuu warra biyyatti dhalatee dhufe moo warreen ala kanatti egaa dhalatanis jiru? Waan si ajaa'ibu miseensonni keenya irra guddaan ijoollee asi dhalatte fi ijoollee asi guddatte irra guddaan isaaniiti. Warri biyya irraa dhufne namootumaan hanga tokko keessa jira. Maajoritii warri keessa jiru miseensonni hedduminaan ijoollee asii dhalatte yookaan ijoollee lafa kanatti guddatte jechuudha. Kuni waan gaariidha. Egaa amma akka oduu qabnutti ati akka naannoo sanirraa saba barnootaatiif egaa sosso'aa jirtuuti. Duuba sosso'iinsi kee kuni dhiibbaan inni irratti fidu jira? Dhiibbaallee osoo hin ta'in rakkoon xiqqoo ani silaa ni jirti jee yaadiyoo jiraate ijoolleen tun yeroo dheeraaf waldaan dargaggoota Oromoo naannoo san keessa waan hin turiniif akka waan Oromooti wajjin hedduu agartee muuxannoo waan waldaa dargaggoota waan hin qabneef sanuma malee ijoolleen ijoollee biyya kana keessatti guddattee waan jaarmiyoota biraa keessa hedduu ni jirin jechuudha. So anis gara Oromootiin immoo aangoo waliin hojjechaa turre kana keessattis muuxannoo takka takka waliif dabarsinee jirra. San biraan immoo anis bakka hin jirutti yeroo hunda yaadaan waa hundaanuu akka hin bira jirus waadaa walii galee wal biraa deemne waliif bilbilaa waan irra jiranis na hubachiisanii anis gorsaa fi yaadaan yeroo hunda biran jira jechuudha. Saniifuu akkasiin hanga agartee jiranitti anis waan hin danda'u hundaan bira waan hin dhaabbadhuuf. So waan kana bakka takka hanarraa fuudhanii fuulduratti ni oofan jee abdii guddaan isaanirraa qaba jechuudha. Tole egaa waldaayini kun akka jabaatee itti fufu egaa nutis abdii keenya. Egaa mee amma karaa egaa akkuma reefu gubbatti himne ati bakka hunda keessaa qooda qabda. Mee amma waa'ee barumsa keetitti deebina mee waa'ee waldaa kana finnee mee waa'ee barumsa keetii bakka duratti eegalte hanga amma jirtu kanatti mee yoo daawwattoota keenya ibsiti? Barnoota kiyya akkumaatu beektu ani kan itti dhalatte magaalaa Galamsoo aanaa Habroo Konyaa Charchar agartee Oromiyaa keessatti dhaladhee guddadhe. Achumatti kutaa tokkorraa hanga 8 mana barnoota sadarkaa 1ffaa Galamsootti baradhe. Sadarkaa 2ffaallee akkasumatti mana barnootaa sadarkaa 2ffaa fi giddugaleessa sadarkaa 2ffaa agartee mana barumsa sadarkaa 2ffaa fi giddugaleessaa Galamsoo achittiin kutaa 9 fi 10 baradhe. Akkasitti egaa san booda bara 2006 jeequmsa barattootaa tokko irraa kan ka'e hiriira
san keessa waanan tureef achi san booda sababa gahaa seenaa isaa dheeraadhaan uummata kun barbaadu akkasittiin agartee biyyarraa bahe jechuudha. Biyyarraa bahe Keeniyaa dhufnaanis akkasumattiin iskuula seenee achitti Ingiliishii fi kana barachaa ture. So achi sunis gaa hedduu na gargaaree achirraa carraan naaf tolee yeroon as dhufu asitti kutaa 10 irraa hin jalqabee 10, 11, 12 asitti agartee yeruma gabaabdu ganna tokkoo fi cinaa keessatti fudhadhee fixe akkasitti bara 2000 fi 13 University of Calgary seene health science achitti jalqabee jechuudha. Akkasii sanirraa gaafas mana achi keessa jiru agartee carraa biraa ammas maaliif yeroo hunda yaadni kiyyaa doktora ta'uudha waan ta'eef yeroo hunda yaada akkasiitiin qabaachaa ture. Osoon sanirra jiru carraa amma iskuula amma seenee kan argadhe iskuula kanaaf na fudhatanii akkasitti amma gaa iskuula of meedisin keessan barachuu jira. So ati gabaabumatti barnoonni kiyyaa bakki irraa eegalee fi bakki nama jiru hangana jechuudha. Ilmaan horuun kun barbaachisaalleedha. Egaa mee Heydar waa'ee barnoota keessatti nu ibsite hedduu galatoomi. Amma gaa isa kan biratti seenna kan ittiin namni hangi tokko illee si beeku isas sirbuma kee kanatti aansineeti itti haasawa seenna jechuun kan gubbaatti himetti akka walli isaa taates beekamaadha. Keessattuu wallee warraa isaati. Mee wallee tana dhaggeeffanneeti walitti deebina. Wallee kanatti maaltu si naqamee dura akkamitti karaa sirbaa kan dhufuu dandeessa? Agartee sirbaa durumarraan sirbaa ture natti himanii eessummaan kiyyaa fi
kun agartee sirba akkanaa sirbinaan jaanii sirba gaafa ijoollee kan sirbaa ture tokko jira sirba sani xiqqisho irraa hin siijaa sirbi sun akkana jaa gara jalan deema yaa aduun abahii kunoo aduun baatee qeyroo laafaa ka'ii kitaabita nafteenyaa laayilaa afaan gahii Oromoo guuree Dalla waan jaarataa ifi idduu ciisee raaha gangalataa ilmaan isaa baasee haala barsiifataa malanuu cunqursuun ilma maa baafataa. Sirba kana gaafa ijoollee sirbaa ture sirba kana kan itti agarte ijoollummaan ittiif bare jechuudha. So sambo dagaa agarte hawwisoo adda addaa ture naannoo teenya magaalaa Galamsoosan keessa. Warri NGO kun hawwisoo isaan ijaaran takka jira keer warri ijaare jechuudha. Abdii keenya ijaaniin san keessatti booda fudhadhee achi keessa yeroo isaan waa'ee HIV fi waan adda addaa irratti sirbaan hojjaan nuti jechuma keessaan sirboota adda addaa qabsootii fi kana kana itti daanee sirbaa turre. Achi booda gaafa biyya irraa bahee Keeniyaa dhufe booda akkasitti Keeniyaatti gaa walistoota hedduutu achi jira. Akkasitti sirbaan achitti waliin baanee jechuudha. Achittiin isteejii egaa gurguddoo irratti walistoota gurguddaa wajjin yeroo jalqabaatiif hirmaachuu kan eegale achitti jechuudha. Kaasan booda achirraa hanga ammaatti isteejii adda addaa gubbaarratti walistoota hedduu wajjin gaa sirbaatuman jira. Hedduummoo gaa xiyyeeffannaan kee sirbootuma siyaasaa kana. So akkasii jechuu haalli itti jalqabe. Sirba kana kan dhaggeeyyuu irra guddaa kanuma warraa isaatiin dhagayaa egaa wanni barbaachisu leenisuma. Jaalalaa kun hin jiru maali? Haydar jaalala beetu? Haydar jaalala ni beeka. Sirboota qabsoo yeroo hedduu wanni irra xiyyeeffadduu fi akkuma hanga reeffatillee siimaa ture egaa sababa siyaasaatiin biyya irraa bahee anillee agartee sababa sanirraa kan ka'e ammas waan oromummaa kun agartee hedduu gara kiyyaannatti jabaa waan ta'eef yeroo hedduu sirboota qabsoo kana yeroo sirbu onne irraa hin sirba waan ta'eef sirboota qabsoo hedduun jaaladha. Malee agartee sirboota jaaladhaatti isiniin sirba immoo sirboota jaaladhaa kana caalaa sirbina gammachiisu sirba qabsoo kana sanii fi xiyyeeffannaan kiyya yeroo hedduu sirboota qabsoo tahaa. Saniif malee sirba jaalalaati illee immoo tokko tokkooti. Keessa nuwwan buusaa immoo sababni guddaan sirboota qabsoo irratti fookasiin kiyya guddaan sirboota qabsoo irratti sababa kanaati jechuudha. Tole egaa mee ati wallistoota Oromoo keessaa namni ati dhiiras dubartiif ka akkaan ati dinqisiifattu jira? Galatoomii obboleessa kiyya yaa akkuma beekamu wallistoonni Oromoodhaa hundi qooda agartee qooda adda addaa qabani. Wallistoonni aan dinqisiifadhu abalu jechuudhaan osoo hin tahin gabaabumatti wallistoota agartee waan qabsoo sirban keessattuu waan qabsoo irraa illee warra biyya keessa taa'anii agartee funyaan diinaa jira taa'anii waan qabsoo sirban rakkoo hawaasni isaanii keessa jiru bahanii ibsan warreen. Ija hawaasaa afaan hawaasaa taanee hawaasa irraa dubbatan warreen akkasisanii jechuun warreen aan hedduu dinqisiifadhu warra kaanillee aan dinqisiifadhu jechuun osoo hin tahin warri namni hundi qooda agartee adda addaa qaba waan ta'eef qoodni jabaan immoo namoonni akkanaan yaadutti qooda cimaa bahaa jiran warreen achi keessa taa'anii achi agartee sirboota qabsoodhaa sirbanii warreen sanii hedduminaan kan dinqisiifadhu warra sana irratti immoo jireenya ifii dhabee agartee waa meeqa dhabee lubbuu isaa dhabee meeqaatu achi keessa jira akka fakkeenyaaf agartee Usmaayyoo Muusaa eebbisaa addunyaa fa'aa jechuudha. Saniif warra akkanaa kana wallistoota qabsoo kana kan dinqisiifannaa guddaa qabuu fi akkasii jechuudha. Waan gaarii jettee dhugaadha. Mee maayyirratti yeroo gabaabaa keessatti albama tokko gadhiisuudhaaf irratti hojjechaa jiraa waan jedhamu tokkotti gurra na bu'eeti. Wanni sun dhugaadha moo amma caalatti barnootuma irratti xiyyeeffateera? Heeddar albama baasuuf deemaa jettuuf yaada akkasii duraanillee qabaachaa turus ammas taanaan yaada sannumaan qabaa garuu ammatti osoo hin tahin amma iskuularra hin jira barnoota
agartee iskuula doktorummaa kan inni manaama ijoollummaa irraa manaa fi dura san seenee keessa jira waan ta'eef yeroo guddoo barbaada. Wanni kun agartee waan hojii cimtuudha. Saniifu kana karaa inni itti na baasuun bahee gaafan xumure san booda yeroo sanitti waan gara agartee deebi'ee albama baasuudha. San irratti yeroo san godhajeeti yaadaa jira. Ammatti immoo wanni harkaana qabu akkuma siin jeegaa agartee jireenyaaf wanni naan hojjechuu barbaadu sirba akkuma agartee yeroo boqonnaatti sirbuu barbaada malee hojii agartee karaa biraatiin agartee jireenyaaf wanni godhu jiru ta biraati. Saniif waan san xumuree san booda gara kana deebi'a immoo ammatti albuma hin baasaa yaada akka isan hin qabu jechuudha. Tole egaa mee maayii irratti dhaamsi ati uummata Oromootiifis artistoota Oromootiifis bifa waliigalatti qabsaa'ota Oromoo hundaaf qabdu yoo jiraate kan waan dhimma itti bahuu dandeessa jechuudha. Dhaamsin ani uummata biyyaaf qabu yoo jiraate manguddoo teenya yoo gaafatte Oromoon maal ta'uu qabdi tokko ta'uu qabdi. Hawaawwan keenya yoo gaafatte Oromoon maal ta'uu qabdi tokko ta'uu qabdi. Walistoonni tokkummaa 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 hayyoonni tokkummaa tokkummaa hundi tokkummaa numa jenna jechuudha. Tokkummaa tana maqaa osoo hin tahin qulqullummaadhaan garaagarummaa ni qabna beeynee garaagarummaa qabnu san immoo ta walitti diina nu goota osoo hin tahin garaagarummaa qabnu san achi keenyee waan waliin qabnu waan agartee waliin qabnu irratti xiyyeeffannee san akkaataa itti waliin hojjennu san irratti xiyyeeffannee waliin hojjechuu danda'uu qabna. Saniifuu agartee ilaalcha walii kabajnee akkana yaadutti namni hundi yaaduu qaba jechuu yoo dhiifne namni hundi dirqama irra jiru karaa jiruun karaa danda'een dirqama irra jiru baachaa immoo ilma Oromoo kabiraatis akka diinaatti diinaa wajjin hojjetee si dura dhaabbatu yoo ta'in agartee ilaalchi garaagaraa qabaanneef diina wal godhachuun ammarratti nurraa dhaabbattee. Gamtaadhaan diina qofarratti xiyyeeffannee wal nyaachuu dhiisnee agartee diina qofarratti akkaataa xiyyeeffannee waan barbaannu itti argachuu dandeenyu irratti waliin hojjechuudhaaf irratti tattaafannuun isin ja'a. Gara biraatiin artistoota Oromootiif dhaamsi nan dhaama barbaadu yoo jiraate warreen agartee waa hedduu sabaaf hojjechaa turtanis galatooma har'aan tana afaan Oromoodhaa gaafa san isin. Agartee warri dur walistoonni dur afaan Oromooti walisaa turan har'a afaan Oromoo isaan gaafa san itti wallisuudhaaf yakkaman san har'a immoo godoo hunda keessaa agartee ittiin sirbamaa jira. Saniifuu isinis hedduu galatoomaadha. Warra immoo amma walisaa jiraniinis jajjabaadhaa artii Oromoodhaaf akka isin duraan turtirraa asiin ga'u keessaniif ammallee gara dandeessaniin akka itti fuftaniin isinitti dhaabbadha. Galatoomaa kanuma waan jechuu barbaade. Artistoota Oromoo warra garaa fi fiiganiif oo dhaamsa qabda. Sirbitoota Oromoodhaa kan dhiigaan Oromoo ta'anii diinaa wajjin hojjechaa jiranis yoo jiraatan isinis yeroon dabartee jirti. If baraatii hawaasa keessaniif hojjedhaa qulqullummaan hawaasni ni jiraa agartee immoo diinni arra ni jiraa boru jiraachuuf hin taa'u. Hawaasa keessan jabeeffadhaa kabajaa wanni namaa kennu sabboonummaa fi agartee. Eenyummaa fi beekanii agartee saba fi kabajuudha malee saba fi tuffatanii diinaa wajjin hojjechuun garuutu nu nama geessitu. Saniifuu sanirraa baratanii warreen diinaa wajjin akkasitti hojjechaa jiranis yoo jiraatan sanirraa baratanii yeroo hawaasa keessanitti as deebitanii dhiifama gaafatanii hawaasa keessaniif hojjettan amma isinitti warreen as deebi'aatii hawaasa keessan akka Oromootti akka ilma Oromoo tokkotti saba Oromoodhaa tajaajila dandeettii rabbiin isinii kanneen. Dandeettii hawaasa keessan itti tajaajiltan ta'uu qabdi malee dandeettii diina itti tajaajiltan akka hin taane saniifuu as deebi'aatii hawaasa keessan tajaajilaan isiniin ja'a kanuma. Tole egaa dargaggoo qabsaawaa artiistii akkasuma barataa Haydar Gaafiif Deebii TV Oromiyaa magaalaa Torontootii waliin gooteef hedduu galatoomii isiin jecha sirba kee kan tokkummaa yaamu kanaan sagantaa keenya xumura jechuudha. Isinilleen hedduu carraa akkanaa kana naaf kennitanii asirratti kan yaada dabarfadhu naaf fayyamuu keessaniif anilleen hedduu galatoomaan isiniin ja'a dhugaa himuudhaaf nama asirratti carraa akkanaa kana argatee dabarsuudhaaf gahumsa san qabaadhee osoo hin tahin agartee carraa kana argachuun anaaf waan guddaadha. Isinis agartee asirratti na dhiyeessitanii akkanaan yaada kee dabarfadhu naaf fayyamuu keessaniif.
هدو هدو غلطوما مقا خيافي مقا والدا درقاقوتا رومو بيسيتين أكاسوماس مقا واس رومو والاتين أنس هدو هدو غلطوما أنس نينجا Tada so son, Willie, when you're tuned, Nigga, come tada so son.